Baay'inni idghaamaa kan mutajaanis kajaamu. Mutajaanis jechuun huma alharfaani alladhaani ittahaddaa fi lmakhraji wakhtalafa fi sifa. Harfii lama tan makhrajni isaanii takkaa, sifti isaanii garagaraati. Lamisaaliif, ba'da taa daal dhufuu fa'a, asqala da'wa, asqala da'wa akka jechuu faadhaa jenna. Misaalli lammaffaadhaa akka daal sukuunaa booda taan dhufuu fa'a, qad tabayyana, qad daal kana asitti hin dubbisu, maal goota? Qad tabayyana, taa shaddaa gootee jabeessitaa jechuudha. Idghaam mutajaanis jeniin. Haaya, akka misaala taa oo jarri kun makrajni isaanii eessa? Fiinxaa arrabaatii fi hunda ilkee gubbaati. Akka taa taa sukunaa boodaan, xaa sukunaa boodaan taan dhufuu fa'a. Jarri kun makrajni isaanii fiinxaa arrabaatii fi hunda ilkee gubbaati. Tokkuma. Mutajaanis kan jedhamu kan makrajni isaanii tokko, sifti isaanii addaa jechuudha. Mutaqaarib jechuun ammoo kan makrajni isaaniitii fi sifti isaanii garagaraa walitti dhiyaata, garuu makrajni isaanii walitti dhiyaata. Waqul rabbi akka jechuun, qul laam dhiyoo fiinxaa arrabaa, akkasuma ammoo gubbaa, raanis dhiyoo fiinxaa arrabaa yookaan ammoo dugda arrabaa ammoo gubbaa walitti dhiyaata. Garaagarummaan jiru fiinxaa arrabaatii fi dugda arrabaa jechuudha. Haaya, akka qaaf baadaan qaaf sukunaa boodaan kaaf dhufuu fa'a. Alam nakhluqkum, alam nakhluqukum hin jettu, bakka sanitti alam nakhluqkum jetta. Misaal isaa kana inshallah nama dhiba fakkaata malee nama dhibu. Garuu yoo fi namaa gale hedduu bareedaadha. Misaal isaa kabiraatis baay'ee waan jiruuf laaltanii hubachuu ni dandeessan. Misaaliif, haalaata mutajaanis akkaataan inni itti ja'amu, misaaliif kun akkana ja'ama ja'a abbaan kitaabichaa. Haalaat idghaam ni mul'ata. Ni mul'ata. Xiqqoon mul'atu, achi fagaate. Okay, achi fagaate. Haa. إدغام المتجانس: الذال في الضاء نحو إذ ظلمتم جامع، إذ ظلمتم، أكمل ما الضاء شدات تقولي جبيسوت. مثال ساخن مكرامة. قد تبين، قد تبين. مثال ساقاتا النتيجة مكان. Garuu misaala kana adda baasuuf Quraana keessatti akkanatti tartiibaan kaayame hundi isaatu. Sila akkaataan inni itti dubbifamu bakka kanatti qad tabayyan akka jechuudha. Tuqra qad tabayyan. Misaala taa fi daal naxwa athqala da'waa akka jechuu, tuqra'u athqala da'waa akka jechuudhaati. Taan hafee. Misaal isaa akkasi, akkaataan inni itti jedhamu akkanaa jee. فآمن الطائفة، تقرأ فآمن الطائفة، taan hafee jechuudha. Misaalli akkaataan inni itti qaramu akkasi. Wanni asitti fideef haala idghaam mutajaanis adda baasuuf ibsuudhaaf. Hayyee, insha Allah. Darsiin dabarsine keessatti wantoota kana, haala izhaarul halqii fi izhaar shafawwii fi izhaar mutlaq kanallee sirriitti ilaallee adda baafannee jirra. Izhaar halqiin kan huruufawwan jahan halqiyyaa, hamzaa fi haa aynii fi haa ghaynii fi khaa, jara kanarraa argamudha halqii hajaam. Ba'da nun sukuunaatii fi nun tanwiinaatii jarri jahan halqiyyaan kun yoo argame izhaara haa tahuu jechuudha. Izhaar shafawii jechuun ammoo haala miim sukuunaati. Miimiin sukuunaa boodaan waan baa fi miimiin tahin harfiin kaan kafadha yoonii fi kadhufu tahe izhaar shafawiyyaa jaam. Alam nakhluqkum, alam. Alam tara kayfa, alam tara kayfa, sukuunummaa isaa dhooytee miim san bira dabruu danda'uutu sirra jiraata. Idhaar misaal isaa kanan jee. Idhaar mutlaq jechuun ammoo quraana keessaa idduma afur, maybe shan gara kanatti argama. Bunyaanun, sinwaanun, qinwaanun akka jechuudha. Misaalli isaanii kanneeni. Fakkeenyaaf asirratti maal jedha kunulaa? Ayyee. Misaaliif asirratti hunaaka arba'u kalimaat fil Qur'aan hurufuhaa huruful idghaam walaakin laa tudgham wa tusammaa idhaaran mutlaqaa jee. Qur'aana baani bakka kanatti wanni addaa baafachuu qabdu kalimaa afuriitu jira jee. Qur'aana keessa harfiin isaadhaa hurufa idghaamaati. Walaakin laa tudgham, idghaam gootee qara'uun sirraan eeggamu jee. Watusammaa maaliin yaamama? Idharan mutlaqa. Idhar mutlaq je'eeti yaamama jee. Duniyaa akka jechuudha. Duniyaa fakkeenyaaf yaan hurufa idghaamaati. Ba'da nuun sukuunaati yaa dhufe. Bunyaanun, qinwaanun, sinwaanun boota afran kanatti idhaar mutlaq ta'a. Kana malee akka biraan jiru Qur'aana keessa laaluu ni dandeessanii jechuudha inshaa Allah. Idhaarri kaan idhaara riwaayaa. Riwaayaa Hafsii keessa hin jiru. Riwaayaa biroo keessa jira. San inshaa Allah gaafa riwaayaatti geessan gaa. Hafsuma bichaa kanaa yoo ni fiqa sirreeffannu ta'e gaafas itti dabala inshaa Allah. Rabbi haa laafisu. Haamilee dheereeffachuun baay'ee bareedaadha. Baay'ee murteessaadhaas. Maaliif jennaan namni yoo ni fi haamileen isaaf dheertuu taate ahsan. Bareedaadha inshaa Allah. Kanaafuu xiyyeeffannaa guddaa barumsaa fi qo'annaa irratti kennuun barbaachisaadha. Yoo ni fi qo'annaa fi xiyyeeffannaan hin jiraanne waan barattu sunis qabachuun ni ulfaata. Barachuun sirraan oole, dhaggeeffachuun sirraan oole. Dhaggeeffattee qabattee hojiirra oolchuun sirraan oole. Garuu Quraanni wanni sii galu ahkaama wajjin. Ahkaama yoo hin beekne, idhaar godhuu yoo hin beekne, idghaam godhuu yoo hin beekne, ikhfaa godhuu yoo hin beekne, iqlaaba godhuu yoo hin beekne, akkasuma huruufa gunnaa godhuu yoo hin beekne, Quraanni faayidaa nuti qaraatuuf hin jiru. Garuu ni qaraata. Siin galu gaa hin beektu. Gallaaluun si bira hin jiru. Akkas Rabbi isinii haa laaffisu inshaallah. Haaya haala barumsa arraatti hoggaa achi dabarru. Haala barumsa arraatti hoggaa achi dabarru. Darsii tajwiidaa huruufawwan furdatan san laalla arra. Haala kamitti huruufawwan kun furdatan, akkamitti furdatan, huruufni isti'laa'aa yookaan ammoo huruufawwan furdatan meeqaa jira Quraana keessa yookaan ammoo qubee huruufa ijaa'aa keessa waan jiru laalla. Qubeewwan furdatan torbaatu jira. Al-huruufu allatii tufkham daa'iman. Huruufawwan zalaalam yeroo hundanuma furdatu jechuudha. Khaa takka, sood lama, bood sadii, ghayn afur, qoo shan, qoof jaha, dhoo torbaa jechuudha. Jarri torban kun yeroo hunda ni furdataa jechuudha. Yeroo hunda hin qallifamu. Ni furdata. Furdiftee jechuutu sirraa eegama. Qallisuun sirraan eegama jechuudha. Majmuucuuna fi kalima. Hussa dagxin qid. Hussa dagxin qid jechuun wali sii qaba. Hussa dagxin qid ni furdita. Sagaleen itti ol fuudhamti jechuudha. Haaya. Maraatibu tafkiim min al-a'laa ila al-asfal. Akkaataa inni itti furdifamu gubbaarraa haga jalaatti waliin laallaa jee. Haaya. Maftuuxatun wa ba'dahaa harfu alifil madd. Tokko jarri torban asin lakkoofne kun khaa takka, saad lama, daad sadii, ghiin afur, xaa shan, qaaf jaha, dhaa torba. Jarri torban asin lakkoofne kun yoodhaanii fi fathaa ta'e. Akkasuma wa ba'da harfu alif almad. Qubeen harfiin yaani qubeen hurufa maddiidhaa alif yoo ka argamu ta'e ni furdataa jee. Akka lamisaaliif khaaliqo, khaaliqo akka jechuudha. Saadiq, saadiq akka jechuudha. So afaan kee xiqqoo ni qabda, arraba kan kee keessa gad dhoqqoysita. Akkasii malee si hin furdatu waan ta'eef jecha. Lammaffaan, hogguudhaanii fi fathaa tahee qubeen hurufa isti'laa'aa torban kun yoonii fi fathaa tahee dhufe, fathaa bichaa ta'e yoonii fi kan dhufu tahee ni furdata. Khalaqo, khalaqo, afaan fiinxa'uu ni qaba. Khalaqo. Khalaqo etaa jechuudha. Misaal isaa akkana. Sadaqa. Sadaqa Allahul Aziim. Sada. So afaan kee kana fiinxa walitti qabdee hordisuu danda'u sirra jiraataa jechuudha. Haya, inni itti aanu madmuumuun gizeedhaanii fi dammaa ta'e, khuliqa, khuliqa, ugusiis ni furdataa jee. Jarri torban kun guutuun isaa yoonii fi dammaa tahee dhufe, mithaala isaa khoarra sii kaaya, asittillee khoumaa fi saadira sii kaaya, ni furdataa siin jee. Saakin wamaa qabla maftuux, yoodhaanii fi jarri torban asitti lakkooyne kun sukuuna tahee dhufe, wanni isa duraa fathaa tahee dhufe yookaan madmuum dammaa tahee dhufe, maksuur saakina kasraa tahee dhufe, almustaqiim, mustaqiim akka jechuudha. Nazac, fakkeenyaaf tazigh, tazigh akka jechuudha. Quluubana, fakkeenyaaf hogguudhaan fi sukuuna tahee dhufe, sukuuna dammaa, tuzigh akka jechuudha. Tuzigh akka jechuuf mala misaaliif hoggaa kanas ni furdata. Sukuuna dammaa hogguunii fi ta'es ni furdata. Sukuuna kasraa yoonii fi ta'ellee ni furdataa jiru. Kanatti hurufoowwan istiilaa kun isinii gala jeetii yaada, inshaallah. Dabalata waan inni irratti isinii ida'u. Haaya, maraatibu tafkiim huruful khaa. Haye, khaan haala meeqatti furdata? Maftuux wa ba'dahu alif, fathaa gute ba'da khaatii alif sagiiraa yookaan alif sukuunaa, alif maddiidhaa yoo kan dhufu ta'e, khaalidiin, khaalidiin akka jechuudha. Khaalidiin, kha afaan kee fiinxa walii qabattee jechuutu sirraa eegama. Yoonii fi fathaa bichaa ta'e, khabiir akka jechuudha. Misaaliif khabiir, khabiir, hoggaa sanis ni furdata. Yoo fathaa bichaa ta'e ni furdataan jedhu ni yaadatta inshaallah. Yoonii fi fathaa bichaa ta'e ni furdata. Khabiir akka jechuudha. Misaalli isaa khabiir, khabiir. Haye, khabiir akka jechuudhaati. Haya, yoonii fi madmuum dammaa ta'e, khushuucaa akka jechuudha. Khushuucaa. Haye, saakin wa akhfaa, wa akhfaa, afaan kee fiinxa wali qabata. Wa akhfaa, wa akhfaa, kha godhu afaan fiinxa wali qabataan jee duraanuu isin himeen ture. Wa akhfaa. Wa zukhrufaa, wa zukhrufaa, fi ikhtilaaf, fi ikhtilaaf. Faan kee yoonii fi sii qalate, khaan ammoo armanni furdata. Hurufawwan istilaa'aa guutummattuu furdisuun isaa dirqama. Hayyee, khixaaba, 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 oguu kasraa ta'es jechuudha. Misaal isaa kana. Hayyee, misaala maal ilaalla amma? Maraatibu tafkiim hurufu saad. Saad ilaala. Ha tokkoffaa khaa yoo ta'u, lammaffaan saad. Khussa dagxin qid, khussa dagxin qid jechuun walitti sii qaba inni duraan. Hayyee, misaala saad haa laallu. Misaalli saad maftuux. Hogguudhaan fi fathaa ta'e وبعدها alifiin dhufe. Alif maddiidha. صالحين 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 ni furdata. صالحين sini gala jeyyaadha. صالحين afaan kee fiinxa wali qabdee صالحين jetta jechuudha. Hayyee yogguudhaanii fi fathaa bichaa ta'e صوابا وقال صوابا وقال قاف kunis asitti ni furdata. مثال isaa قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق خ ni furdifta. Laamni qalleessaa qaaf ni furdifta. خلق خلق خaan ni furdata, laamni qallata. Qaaf ni furdifta ammaas. Qalqalaa ta'uu wajjiniin akkasii jiru hurufa seeraati. Hayyee صوابا yoo dammaa ta'e misaala dammaa صوركم صوركم akka jechuudha. صوركم صوركم misaala isaa kana. Saakin yoo ta'e أصحاب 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 يصلح لكم اصبر على فاصبر على akka jechuudha. Kasraa yoo ta'e ناصرين ناصرين ni furdifta. صراط الذين صراط حروف استعلاati. Hurufni isticlaa safatan jiru. Ni furdata bakka hundattuu jechuudha. Inshallah. Hayyee isaan isaa hedduu gaddeemnee daad yoo ni filanne daadis akkasuma ضاحكة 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 ضرب لكم akkachuu والضحى وضحاها مثالif وضحاها وضحاها يضحكون مضغة مضغة مثال الضمات ساكنة jechuun ساكنة مضغة ka fathaatis ka dammaatis ka kasraatis laal يضحكون bakka kanatti مثال isaa sukuuna fathaa مضغة hoggattu مثال isaa sukuun isaa dammaa مثال isaa kana sitti himu jira. فمن اضطر akka jechuudha. فمن اضطر فمن اضطر akka jechuu مثال isaa kana. Haya مكسور ضيزى ضيزى qalleessu. Hayyee mithaala غين غافر غافر غير ال غير ال غير ال ni furdiftaa jechuu afaan keetti wal qabdee. غلام غلام akka jechuun mithaala dammaa وأغطش وأغطش فتحة سكونة ساكنة فتحة يغني ساكنة ضمة أن يغدو أن يغدو أن يغدو akka jechuudha. ساكنة كسراتي غل غسلين مثال isaa kana akkasuma طائعين طائعين طحاها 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 afaan fiinxa walii qabata jechuudha. والطور وأطغى مثال ساكن فتحة ويطعمون الطعام ويطعمون ni furdataa jechuu asittis. Isticlaa'ummaa isaa dubbachuu jira. Amma xaan hurufa qalqalaati gara biraatii yoo ilaaltes. Asitti qalqalatu sukraa ta'a. ويطعمون bakkatti kanatti qalqalatu sukraa qalqalaa xiqqoo jedhama. إطعام asitti illee kasraa mithaala saakin kasraa إطعام akka jechuudha. Asitti illee qalqaluma. وأطغى bakka jiru kanatti illee qalqaluma. Mithaala isaa gara biraatii yoo deebistee ilaalte hurufa qalqalaatii waa'ee akkaataa hurufa qalqalaatii yoo ilaalte jechuudha. طين بمسيطر بمسيطر مثال isaanii kana asii gadi kan nu hafe قاف قال قال hin jettan qaala hin ta'u qaala no قال afaan fiinxa wali qabdee. Furdisuu danda'utu sirra jiraata. Qaala, qaala akkana majuu, qaala, qaala isinii gala. Qaala akkas inshaallah furdifachuudhaaf yaala. Qaala afaan fiinxa walitti qabdeeti jetta. Yoo afaan fiinxa walitti hin qabin siin furdatu. Qaala qaraar jettus qaraar raas furdifattee dabarta bira. Qaraar waa furdifteeti raatti achi dabartaa jechuudha. Qu'uud taalisaa kana. Taqhar, falaa taqhar akka jechuun, falaa taqhar, falaa taqhar. Hayyee. Misaalli isaanii kanneeni asii gaditti maaltu nu hafe? Dha, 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 dhaan haalaan furdifama. Dha ogattu misaalli dha as baaftee furdisuu danda'u sirra jiraata. Dha, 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 dha fiinxa arraba keetii fiinxa ilkee gubbaatti as baaftee dha furdisuu danda'u sirra jiraata. Daal, thaa, dha, zaa ogattus zaa fiinxa ilkee keetii waliin tuqxee zaa arraba kan kee fiinxa ilkee jalaatiin tuquu danda'a. Siin, sood, sood akkana jetta misaalli isaanii kanneeni. Hayyee, Rabbi khayrii haa godhu isiniif inshaallah. Barumsi takka xumurre, kan lammadaan nu hafe warroota haaraya eegalaniif jechuu haala nu sukunaatiif nu tanwiinaatirraa.